Abadan nu jalaan baatu kiyyo. Kunoo mana keessan dura jirra. As dura jirra. Qaamaa qulqulluutu suuraa alaa qulqulludha. Abadan kunoo kun eegan kiyya mana garree jirra. Madooshaan madooshaas alaan mana alaa qulqulludha. Bara amma isa qabna malee biyyoota akkatti kan deeman midhaan fuudhe. Egaa kan yoo isa qabne malee biyyoota beeknaa biyyoota itti baa godhattee deemtu beeknaa. Kun obboleeyyan kiyya egaa akkasitti aanee mana kiyyoo fa'aa dura jennee akkasitti mana kiyyoo namaan nutti himee jirannee birraan viidiyoo tokko baree ture ida gartee viidiyoo tokko baree ture birraanis manaan agarree nuun jee obboleeyyan kiyyoo ajjirra insha Allahu ta'ala abadan gartee biiftu amma as deddeebi deemu manatti galla. As teenyee dhufannee eenyutu bagan fuulli baaduu. Dhufanneen deemu deemu amma xiqqishoo anillee shaararra ture hojjaaroon naa nuti si taatuuni deemu hojii galleeni xiqqishoo mana hojii deemee nama deemu. Akkuma amma sochii dhaabbatu kanaawu abdiin manatti galee socho'aa kanaa jechuudha. Egaa si jaaladhaa jedhan abdiin sun abdiin akkuma kanaawu manatti gali. Anuma bakka tokko hojii deemee dhala. Bakka tokko hojii deemee. Egaa. لا تقلق لا تقلق ما تروح. Waay, ati bara ajaa'ibuma qabdaa Ibraahim. Ati ka ajaa'ibaati immoo yoo ilmoo teetiin quuqamne ofirraa dhiisi. Waay, osoo irraa illee dhalte akkanuma jechuudha. Yoo ilmoo dantaa qabaanne duuba akkamitti wajji aanee wal malee hin deemnu karaa si wajji malee yoo mana teenya wajji haasofna maaltu fide yoo kana bara wanni fidaan jiru. Ati adabadhu. An deemetiin barbaada kophaa atis kophaa deemee barbaadi. Namni hojii deeme namni ka bakka bakkaa deemutti yoo waan arge arges walitti hima malee maal walitti himna mee hojii deemne. Faayidaan qabu kun ilmoo nuufi wardaa ni barbaana. Wardaa achittuu namni nuu hedduu wajji barbaana. Taa'e ofirraa mana. Biiftuu kootu hojii gallaa si malee maalidha duraa nu jaalalatti jan qabdu. Amma waan jidduu keessaa maaltu siif adda bee jaalala maalidha waan akkanaa ofirraa dhiisa Ibraahim. An deemetiin barbaada kophaa tiyya. Na jalan deemin khalaas. Edda sitti himeetiin jira ammas na jala deemtee waan si ka'ii gallee hojjaa osoo namaa ilmoo xiqqoo illee quuqaman qabdu ati. Yoo anarraas yoo dhalte akkanuma jechuudha. Ilmoon ta wardaatitti jettu tokkuma. Yoo narraa dhaltes akkanumatti maal juu deemta. Tanaafuu. Anis ka'eetiin bakkan deeme bakkan baasetti nin baasa mucaa sanis. Silaa itti kannee mimcoo sanitti san waan beeku miyyoo takkallee nagarre fuulas nu hidhattee deemu jirti silaa fuula banaa taate suurallee san warreen nama agarsiifnee gaggaafanne numa agarra. Argu akka nagarrees fuula hidhattee jirti. Tanaafuu micoo san mani isaa jala dhaabbanneetuma gizee inni galutti gaafa rabbi galchee taa'a malee isaa Abrahaamii wajji deemee nama karaa kana namas waazwazaayu. Hogga karaa deemus hottu harka qabeetuma kan inni gallaa. Karam na galcha kara manaa ilmoo baddee namni eessan gachiisee rafamee ilmoo badde ilmoo jechuun ni tapha taphaa miti ilmoodha jechuun silaa inni amma ilmoo badde ni maraa ta'u malee kai mana gallaa kai maalidha waan isarraa fakkaatatii miti tanaafuu namni guutu ka barbaadu guutuun asii hundi barbaadu jira akka biinii faanis shaararra bariituma guutuun barbaadaa jiran tanaafuu anammaan tanaa wardaanis Dhugaa rabbitti yoo dhugaa rabbi ka dubbanna taate gafuun tun beeku hin turtu jedhan. Ta dur nu turti ta ammaa harka irratti jedhan. Wardaanis gafuma isiin natti gafteetu ilmoo inoo jalaa bachiisee akkatti boo'ichiisaa jira. Tanaaf imimmaan irraa qooruu dide. Anaahuu daran boochisaa jirti kunoo anis faraqaa ilmoo taniitiin taa'ee boo'u jira. Namni namatti hin gafu. Osoo silaa gaafa duraa san akkuma nan jala deemutti na jala deemte wajji deemne dila kana mara amma tun hin dhuftu dilli kun marti hin dhuftu. An diramee ilmoon baddee mashaakilli dilli kun hin jiru jechuuf hin jedhe. Nagaan kabajumaan akka inni nu oofetti akka Abrahaam nu oofetti wajji aana. Tanaafu isii badii dila kana mara nu naqe amma. An wardatti naara qabaa'u isi ka badii dila kanaa nu naqxe. An amma fardee amma kalaas keetuma ofirraa. Hara deeme namallee itti godheetin jira namni sunis waa hagammatti nalleef hin dawwalle maalirra gahee isaa hin beeku tanaafuu marraan gaa hara daddeeme daddeeme Abrahaam jalaayis badee yoon jalaa bade malee mana kanatti yoon fiiga natti dhufee ammaa yoo natti dhufee mana kanatti dhufee kai hojii aanaa yoo jeetu mana harka qabee naan deema. Waan harka qabee naan deemuuf ta'a kan jiru nuti maaliif wal fuunis baranuus saanus cal jenneetuma gaa namni ilmoon baddee hojii deemuun nurraa hin taatu. Hojii deemus ilmoo sanuu hin laaluu inni kan inuma galla harka qabeetuma kan inni galla. Maaltu mana jira mee mana maaltu jira? Tuqama qaban sagaanii tuqameen saa duraanuu gaafa duraanuu jaaladhee maraadhee isaa maal jiru sanuu ana biftuun jaaladhu jaa wanta jaa amma immoo maaltu isa fidee maaltu kanaan fidee tanaafuu insha Allah. Gaa haga deemnee waan arge argetti gaa obboleeyyan kiyyaa deemetu waa hundaa gaa adda laalee dubbii mucaa sanis jala bu'ee akkasi mana isaa laala. Kanaafuu insha Allah nagaan naa jiraadhaan jedha.